Arkafuni kabajamuf jalatamu da watota, televijini mua, dojirtanundum hati nagan kenya kabajaf, jalalasinifa ba yotu surin jecha, odu guya ratif kendefane, kabanit ya nera, odu walin, Daniel Tasfaiti, ijo odu nusiditima. Mume ministera Dr. Abiy Ahmed Afrika tiajaja humna Amerika General Stephen Townsend walin mariatan. Odu biya alatin. Kristianoti miliona ibbala mafa furtamishan ta'an addunya ratti ariyatama keessa akka jiran beekame. Garaballeen soodutti sinceessisa. Mumme ministera Dr. Abiy Ahmed Afrika tiajaja humna Amerika General Stephen Townsend walin mariatan. Generalichi mumme ministera Dr. Abiy Ahmed badhaasa Nobel nageenya bara faranjoota 2019 injifatanin gammachu itti dhagaame ibsaniiru. Badhaasichi Itiyoophiyaafis ta'een annichaaf jajjabeessa ta'u General Stephen Townsend ibsaniiru. Tumsa raayyaa ittisaafi shaakallii loltummaa Itiyoophiyaafi Amerika waggoota dheeraaf ture cimsuurrattis mari'ataniiru. Mumme ministera Dr. Abiy reformiin raayyaa ittisaa irratti geggeeffamaa jiru antummaa siyaasaa keessaa ta'ee antummaa isaa demokiraasiif qofaaf akka ta'utti hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Maddi OBN'dha. Waldaa Kiristiyaanaa Kaatolikii Itiyoophiyaatti pirezidaantii kan ta'an hangafni phaaphaasota bitsuwa kaardinaal Birhaane Iyyasuus Suraafeel yeroo tsoomaaf kadhataa labsan. Onkoloolessa 27 guyyaa ayyaana Madaaniyaalem ayyaaneffatamu irratti waldootiin Kiristiyaanaa Kaatolikii bakka hundaatti argaman luboonni mana kadhataa nagaa Itiyoophiyaatiif maatii kan jalaa miidhameef warra mada'aniif jajjabina kadhachuun barbaachisaa ta'uusaa beeksisaniiru qulqulluu kaardinaal Birhaane Iyyasuus. Walgayin hangafoota lubootaa waldaa Kaatolikii Itiyoophiyaa kun akka jedhutti du'a lammiilee biyyattiif qeerraa godaanuu uumamaa jirutti naasuu mudateef waaqayyootti wawwaachuu barbaachisaa ta'uusaa kaardinaal Birhaane Iyyasuus ibsaniiru. Sabdaneessummaa fi amantii hoogganuu irratti gahee abbootii amantaa fi hawaasaa mata duree jedhuun konferensiin nageenyaaf misooma ta'ameera. Konferensii kana mata duree dhaabbilee amantaa Itiyoophiyaa fi dhaabbata biyyoota gamtoomanitti sagantaa misoomaa UNDP'tu qopheesse. Waltajjii kanarrattis ministeer deettaan ministeera nageenyaa Aadde Almaaz Mokonnin haasaa baniinsaa taasisaniiru. Aadde Almaaz akka jedhanitti duudhaa aadaa keenyaa kan ta'e dhiifamaan wal dhabdee keenya furachuu dubbii gara addabaabayitti ba'ees golatti deebifnee mari'anne hiikkachuu qabnaa jedhaniiru. Konferensii kanaan heddummina sabaaf amantii hoogganuu akkaataatti danda'amuu fi hoogganamaa jiru irratti ni mari'atama jedhameetu eegama. Nageenya waaraa fiduu irratti barsiifanni amantiilee maal akka jedhu irrattis hubannoon ni uumamaa jedhameera. Konferensii kanarratti godinaalee Oromiyaa adda addaarraa bakka buutonni dhaabbilee amantaaf abbootiin gadaa argamaniiru. Hoomaan hawaannisaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti argame. Harargee lixaaf bahaa iddoo hawaannisi kun itti argamedha jedha biiroon qonnaa fi misooma Oromiyaa. Lalii Girmaa. Hoomaan hawaannisaa godinaalee Oromiyaa Harargee lixaa fi bahaa aanaalee 13 fi gandoota 1128 keessatti mul'atee to'annaa jala oolaa akka jiru biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaatti daayireekteerri eegumsa biqiltuu obbo Dajanee Hirphaa himan. Ilbisni kun daangaa Somaalee irraa akka dhufe himanii godinaalee kanneenitti lafa hektaara 23 fi 323 irratti mul'achuu dubbatan. Ilbisichi hatattamaan to'atamuu yoo baate midhaan ooyiruu irra jiru guutummaatti balleessuu akka danda'u kan himan daayireekteerichi. Rakkoo akkanaa akka hin qaqqabsiisneef to'annoon mala aadaa fi ammayyaatiin gaggeeffamaa jiraachuu ibsaniiru jedha dhaabbanni pireesii Itiyoophiyaa. To'annoon mala aadaatiin fayyadamuun gaggeeffamu qonnaan bultoonni osoo ooyiruu isaanii irra hin qubatin ofirra dabarsuudha. Kunis sagalee guddaa waan hin jaallanneef wanta sagalee qabuun ari'u aara itti aarsuudhaan ittisuun ni danda'amaa jedhan. Xiyyaaraan lafa hektaara 30 irratti keemikaalli biifameeras jedhaniiru. Ilbisni kun Harargee lixaa aanaalee 5 keessaa aanaa 1 qofatti harcaatiidhaan kan mul'ate yoo ta'u Harargee bahaa aanaa 7 keessaa aanaalee 2 irratti harcaatiin mul'achuu eeranii kunis hanga har'a ganamaatti guutummaatti ni to'atamaa jiran. Godinaalee birootti akka hin ceeneefis ordoffii cimaan taasifamaa jiraachuu eeranii ta'us hawaasnis ta'ee qonnaan bulaan guyyaa guyyaatti of eeggannoo gochuu akka qaban aaman. Hawaasnisni gammoojjii naannoo Amaaraa naannoo daangaa Affaariin wal daangessuu fi bulchiinsa saba Oromoo akkasumas godina kibba walloo fi kaaba wallootti oomisha irratti miidhaa qaqqabsiisaa jiraachuun ibsameera.
Galmeen filattoota murtee uummata Sidaamaa qololi 27 bara 2011 kan eegalamu ta'uu boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa beeksise. Bordichi murtee sagalee uummataa geggeessuu fi qophii taasisaa turuu beeksiseera. Raawwachiistota filannoo 6000 ol leenjisee dheengadda bobbii kan eegale yoo ta'u, raabsaan meeshaalee galmee filattootaa kaleessa geggeeffamaa ooluu ibseera. Haa ta'uutii bakkeewwan fageenya qabanitti qaqqabu akka hin danda'in ibseera. Haaluma kanaan galmeen filattootaa guyyaa jalqabaa qixaa akka eegalamu yaaduun onkoloolessa 27 2012 akka ta'u kaleessa galgala murtaa'u ibseera. Boordichi dhimmichi hubatamuun qophiin barbaachisaan akka taasifamu gaafateera. Maddi FBC dha. Rakkoo hanqina geejjibaa magaalaa keenya keessa jiru furuudhaaf konkolaattota boba'aa qusatan dhiyeessaa jiraachuu dhaabbati Heloo Taaksii jedhamu ibsa miidiyaaleef kenneen beeksise. Dabalatasaa Lalii Girmaa akkataa nutti isinitti himti. Dhaabbatichi wiixata darbee ibsa laateen carraa hojii uumurra darbee abbootii qabeenyaa taaksiiwwan moofa'an jireenya isaanii fooyyessuu kan danda'u piroojektii haaraa hojjetee akka jiru ibseera. Akka ibsa kanaatti dhaabbanni Heloo Taaksii jedhu kun taaksiiwwan boba'aa qusataniif ammayyaawaa ta'an dhiyeessuun hawaasa biyyattii tajaajiluuf qophii ta'uu ibseera. Kana malees ibsa kanarratti akka hiramettii taaksiiwwan liqaa 70-30 baankiitti qusachuudhaan abbootiin qabeenyaa taaksii bifa waaqaa yookaan cuquliisaa qaban konkolaataa haaraa ta'e jijjiirrachuu akka danda'an hojii geggeessaan Heloo Taaksii obbo Yohaannis dubbataniiru. ከፍተኛ ጥናት በማድረግ ይህንን ችግር ለመፍታት በማሰብ በዘመናዊ የሆኑ 2019 ሞዴል ነዳጅ ቆጣቢ 001021 መኪኖችን በመጀመሪያ ዙር በማስመጣት በሀገራችን ግዙፍ ከሆነው ከማራቶን ሞተርስ ጋር ተፈራርሟል። ደበለታኒስ ኦቦ ዳንኤል አከጀራኒቲ ዳበተ አለርጂፊ ሜሻሌ ቢያ አላቲ ገልቾ ፕሪንስ ጀደሞ ወሊንቶን በረኩመ ለማፍቁደ ጃካሴ ወሊ ገልቶ የመለጥቴሱን ቶሆኖ ኮንኮላቶታቲቭ ጂፒኤስን ቢተሜ ተጃጀለ ሰዓት ድደም አፍሪካኖፍ አከጀራኒ ማን ነሞት ቃማይ ሩፊ ዱበርቶታፍ ከፈልቴ ሊቃ ሪፈሜ አከከነሞ ፍስ ሂማሜራ የድርጅታችን መኪኖች አውቶማቲክ እና ፉል ኦፕሽን አውቶማቲክ ትራንስሚሽን እና ፉል ኦፕሽን በመሆናቸው አንድ አንድ ግራቸውን ብቻ ለተጎዱ ያካል ጉዳተኞች የብድር አገልግሎቱን ፐርሰንቴጅ በመቀነስ ቅድሚያ ይሰጣል። ባንኪን አቢሲኒያ ዳበተ ከናወጅን ከነጀቱ ይወቶ አካታት ማለቀ ኩፈቹን ልቀፈቹን ኮንኮላታ ከነብተቹን ዳንዳምረቲ ኢፕሰገነን ይጅሩ ኮንኮላቶኒ አመዲያተን ኩነኒስ ፋለመቅሌን ሳህር ኢሱረቲ ፎየን ሰከን ቀበንተሁን ሂማሜራ ከንቲባን መጋላ ዋሽንግተን ዲሲ ሞሪያል ቤውሰር ሰንበተ ዱፉ ዳዋና ፍንፍን ንገሉ ከንቲባን ዋሽንግተን ዲሲ ሞሪያል ባውሰር ወሊን ሚሴንሶኒ ሐዋሰ ደልደላ ሻንታማውል ንዱፉ ሞሪያል ባውሰር ፍንፍን ያከዳውተኒፍ ካናንድሮ ኢንጂነር ታካላ ኡማ ዳዋና ዋሽንግተን ዲሲ ሮታሲሰኒት ዋሚቻ ታሲሰኒ ፍንቱሬ ፍንፍን ፊ ዋሽንግተን ዲሲን ወሊገልቴ ኦቦሉማሳኒ ኒሃሮምሱን አብደተማ በውሰር ቱርቲ ሳኒን አብሌ ገራገራ ካንዳወተኒ ፊ ማሪ ገራገራስ ንገጌሱ ጀረሜቱ ኤቀማ ማዲ ኦቤኒዳ ካንዳወቻ ጅርተንኩን ቴሌቪዥኒ ሙአራ ካኒሽኒፍ ደርቡ ሆዶ ጉያራቲ ደሜ ጉሙሮካ ቡፈተት ኢያራፊን ፍነ ቦሌት ሜሻን ወራና ማያ ስናይፐሪን ቷተሜ ሚሽን ወራና ኩን ፈታን ማራኒ ኦክሱን ማቃነ ማዱን ፋቲን ገረብያው ተሴና ጅሩ ሰከተኢስ ኦፊሰር ወተ ሚሻፊ ኦክስራይን ተአተሙ ደንደኤራ ሸከማን ሚሻ ካና ገረብያት ሴንሲ ሶፍትሬስቶ አንኖ ጀለ ኦሌራ ሚኒስቴር ሪጋሊዋኒ ሐዋስኒ ጎቸ ሴራን አላ ነገኛ ቦሬሶ ኢትሱ አካ ቀቡ ዋሚቻ ዲኤስሴራ ከበጀሙ ጃለተሞ ዳወቶ ተኬኛ ገራ ኦዶ ቢያላቲ ፍቅንዴ ፈነት ሲንጨስብና ክርስቲያኖቲ ሚሊዮን ዲበለማ ፋፎርታሚ ሸንታን አዱኛ ረቲ አሪያ ተማጉዳ ከሳ አካጅራን ሲቢኒ ገባሴ ዲማከነላልችሱን ወልዶቲ ነመንቶታ ኩማ ዲበሰዲ ኦልታን ድልበተ ደርቤ ዋቀዮን ከደቻ አካቱራን ኢፍሰሜራ ውያ ከደተ አዱኛ ለሳ ወልዶቲ ክርስቲያና ቢዮተ አሪያ ተማንቲ ባየቱ ከሰጅረኒ ፍትታሲፈሙ ገገፈሜ አከገባሰ ክርስቲያን ፖሲቲ ማተድሪን ከደታ ኢኒ በረከና አሪያ ተማኒሩ ገሩ ሂሙ አምነ ካንጀሩ ዮታው ወልዶኒ ኩማ ዲበሰዲ ኦልታን ረቲ አርገማኒሩ
Open Doors akka ifoomsutti kristiyaanoti miliyoona 245 ta'an addunyaa kanarratti hirarfama akka jiran sababi amantii isaaniitiifis reebamuun gudeedamuun hawaasa keessa addaan baafamuun gidira hamaa keessatti akka argaman ifoomseera. Lakkoofsi hiriyatamtoota miliyoona 245 jedhame kunis dhiirota dubartoota ijoolleewwan haadholii hoosisan kan of keessatti haammateedha. Namoonni kunneen sababi duuka buutuu Yesuus Kiristoos ta'an qofaaf gidirfamaa kan jiran yoo ta'an hiriyatamni jabaadha jedhamus biyyoota akka Sirilaankaa, Aljeeriyaa, Naayijeeriyaa fi kanneen biroon keessattidha. Gareen World Evangelical Alliance jedhamu immoo dilbata dhufuu yookaan sadaasa 10,2019 kiristiyaanota addunyaarraa dhiphina gurguddaa keessa jiraniif guyyaa kadhannaa labsuusaa CBN gabaaseera. Gareen hojjettoota fayyaa Ayirlaandii dhibba hedduutti lakka'aman dubartoota irraa ulfa baasuu didan. Gareen ogeessota fayyaa yookaan hakimoota kun dubartoota irraa ulfa baasuu kan didan akka hojii cubbuu yookaan lubbuu baasuutti waan lakkaa'anii fi nama 1,000 kan lakka'aman ogeessonni fayyaa kaaba biyya Ayirlaandii keessa jiranis murtoo isaanii kanaan si'achi ulfa akka hin baasne jechuun maqaa isaanii qaama dhimmichi ilaallatutti dabarsaniiru. Ogeessonni kun akka jedhanitti namni safuu qabu waan akkasiin hojjetu jedhan. Mormii isaan irratti ka'eenis hojii isaanii gadhiisanii bahu akka qaban sodaachifamaa jiraachuu ibsameera. Namoonni siyaasaa kaaba Ayirlaandii keessa jiranis mootummaan ulfa baasuu irratti beekamtii akka laanni gaafataniiru. Miseensonni paarlaamaa Ayirlaandis dubbii kanaaf fala barbaadaa akka jiran tu eegama. Magaalaa daldalaa Naayijeeriyaa kan taate Leegoos keessatti kutaa baay'ee xiqqoo kireeffachuuf birrii walakkaa miliyoonaa barbaachisaa jedhame. Gabaasa BBC Afaan Oromoo gammachiisuun mataatu sinitti hima. Ofiin mana ijaarrachuu dadhabamullee mana dandeettii walgitu argatanii kireeffachuun ammaan tana dargaggootatti erga cimuu eegalee bubbuleera. Magaalaa daldalaa Naayijeeriyaa kan taate Leegoos keessatti kutaa baay'ee xiqqoo kireeffachuuf birrii walakkaa miliyoonaa barbaachisaa jedhame. Naannoo magaalaa Leegoos kan baay'ee ho'ituu taatee fi naannoo Viiktooriyaa Aayilaandiitti mana kutaa lama kireeffachuuf osoo barbaadanii yoo xiqqaate hanga doolaara 22,000 yookaan walakkaa birrii miliyoonaa dursaan kaffaluu gaafata. Kaffaltiin dursaan gaafatamu kunis kiraa manaa waggaa 1,000. Walumaa galatti doolaara 5,000 hanga 40,000 gaafatamuu dandeessu. Magaalaa kana keessatti waan abbootiin qabeenyaa gaafatan kana kaffaluu kan danda'an muraasa qofaadha. Sababii kiristoonni maallaqaa kana olaanaa ta'e kan itti gaafatamanis gatiin lafaa fi ijaarsa Leegoos keessatti baay'ee qaala'aa ta'uusaati. Akkasumas magaalaa Leegoos kutaa gatiin gadaanaa argachuun baay'ee rakkisaadha. Kiristoonni dursa kaffaltii argachuu barbaadu. Isaafuu kaffaltii waggaa 1,000 dursaan akka kaffalaniif gaafatamu. Namni kana kaasee kaffaluu hin dandeenye magaalattii keessatti mana jireenyaa argachuu hin danda'u jechuudha. Siriyyuu amma seerri fooyya'eeti malee kireeffattoonni kaffaltii duraa kan waggaa 2 gaafatamuu danda'u turani. Kanaafuu dargaggoonni magaalaa Leegoos haala kanaan dandamachuu hin dandeenyes walitti qabamuun mana kireeffatanii jiraachuudha. Dargaggoo Oluwaafemiin erga yuunivarsiitii eebbifamee booda bara 2011 kaasee gara magaalaa Leegoos dhufe. Garuu mana jireenyaa argachuuf kaffaltii duraa kireestoonni gaafatan kaffaluu waan hin dandeenyeef hiriyoota isaa kan biraa 10 waliin ta'uun haafa lafa buufatanii rafaa turaniiru. Booda keessa ammoo erga kubbaaniyyaan teeknoolojii hiriyoota isaa waliin hundeessaniin booda baasii kiraa manaa fi kanaan wal qabatan hirrisuuf jecha biiroo keessa bulaa akka ture hima. Kana malees kaffaltiin tajaajila bishaanii fi ibsaa magaalaa Leegoos keessatti gaafatamu akkuma kan kiraa manaa sanaa baay'ee cimaadha. Namni mana kireessu yoo barbaade kan kiraa manaa irraa hirrisuun tajaajila bishaanii fi ibsaaf kan fala. Hin ta'u yoo jedhe ammoo mana kireeffatamu kaffaltii bishaanii fi ibsaatti hin fayyadamne kan falta. Dargaggoonni rakkinni kun isaan mudates walitti qabamuun waggoota 3 dura dhaabbata 1 hundeessan. Dhaabbatichis Fiber jedhama. Kaayyoon dhaabbata kanaas karaa intarneetiitiin kireessitootaa fi misoomsitoota waliin ta'uun mana gaarii namoota kireeffataniif dhiyeessuudha. Dhaabbanni kunis kaffaltii kiraa manaa olaanaa dursaan gaafatamu hambisuun namoonni mana akka argatan taasisuudha. Wayita ammaa kanattis dhaabbatichi kireessitoota 2,000 qaba. Akkasumas namoota mana kireeffachuuf galmaanii eeggatan
maamiltoota 2000 qaba. Magaalaa Lagos jiraattonni miiliyoona hedduu keessatti argaman keessatti sochiin dargaggoota kunneen baay'ee xiqqaa ta'ullee kan danda'ameef gammachuu isaanii ittiin galateeffatu. Magaalaa Lagos jiraattonni miiliyoona hedduu keessatti argaman keessatti sochii dargaggoota kunneen baay'ee xiqqaa ta'unillee kan danda'ameef gumaachuu isaaniitiif ni galateeffamu. Magaalaa kana keessatti miindaa gaarii qabaattanillee kiraa manaa kaffaluu nan danda'a jechuun afaan guutuu dubbachuun rakkisaadha. Ta'ullee ammoo magaalattiin kutaalee xixiqqaa gatii gadaanaa jiraattotaaf dhiyeessuuf hojii ijaarsaa itti fuftee jirti. Tarii wayita hojii ijaarsaa manneen kanneen xumuramanitti rakkina mana jireenyaa jiraattota magaalaa Lagos ni furamaa laataa jedhameera. Maddi oduu kana BBC Afaan Oromooti. Oduu keenya xumuraatiin. Ameerikaan waliigaltee jijjiirama qabeenya qilleensaa Paaris keessaa ba'aa jiraachuu dhaabbata mootummoota gamtoomanitti beeksifte. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maayik Pompiyoon akka ibsanitti Ameerikaan jijjiirama qabeenya qilleensaa ittisuuf bara faranjoota 2015 waliigaltee Paaris mallatteessite keessaa ba'uu eegaluu ibsaniiru. Ameerikaan addunyaarraa biyyoota faalama qilleensaa qaqqabsiisan keessaa tokko yoo taatu murteen dabarsite waliigalticha keessaa biyya addaa akka ishee taasisu himameera. Ameerikaan waliigalticha keessaa ba'uuf kan murteessite pirezidaanti Doonaald Tiraamp biyyattiitti induustirii boba'aa gaazii fi dhagaa cilee guddisuuf waadaa erga galaniiti. Waajjirri ministeera dhimma alaa Ameerikaa xalayaa barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtooman Antoniyo Guuteresiif barreessen Ameerikaan waliigalticha keessaa amma onkoloolessaa bara dhuftuutti baatee kan xumurtu ta'uu ibseera. Maddi FBCdha. Kabajamoof jaallatamoo daawwattoota televizyiinii mo'a oduu keenya guyyaa har'aatiif qindeeffanne xumurree jirra. Hanga xumuraatti waliin waan turtaniif ulfaadhaa isiniin jenna. Daniel Tasfaayiti. Nagatti.